Saa walaalaa maali walirra buufadhuuti. Birri ji'a shanii ji'a ja'a 200 200 mataa mataa irraa sani yoo feete faamilii keetii ergi, yoo feete qibaatii keetii ittiin bitadhu, kuma san jalaa kaayadhu. Biyaansi birri ma ID dalagachuuf amma biyaansi birri ma ji'a 8 fa'a. Maal goota jiru eenyu jireenya bar maali birri ji'a akkasii hojjedheetiin kanaan godhaa jettee qanbaraqeen jedhiniiti. Birri ji'a 8 teeti ID tee dalagadhu. Dubaay keessa laayisensii tee galmaa'i. Makiinaa mana madaamii 3000 galta maaree. Wallahi. Anamma reefuu jammareera, rabbi naa laaffisu malee. በቃ ምኞቴ በጣም ሩቅ ነው፣ ሩቅ asii miti, fagoo si galte. Innaa laayisensii tantee baradhuuti mana madaamii 3000 2000 shuffirinnaa tantee habifti. Birriin akkatti dhufti. Jaarsillee ofii dhufa, bareedaan maal fakkaatu? Wallahi bareedaan maal fakkaatu sana jettee kam kam laata walii jettee adda baafattee itti deemtaa bara. Egalee kamtu kamirra wayyaa jettee jaarsa feetitti heerumta. Ganaa hoggaa 5 hoggaa 6 mana madaamii keessa teettee Itoophiyaa galtee heerumta. Qalbiin sitti heettu wallaahi dhuguma sitti maal. Itoophiyaa biyya kana barattee qalbiin sitti heettu. Zoorteetuma biyya Arabaatti deebita, ijoollee lamaa sadii dhaltee kaate. Kas hin ta'in ishii maari. ህይወትሽን ጠበቅ፣ ብርሽን ጠበቅ፣ ኑሮሽን ጠበቅ። Birri tantee walitti sabaasabadhu, bahi, laayisensii baradhu. ID kan kee dalagadhu. Si galee mi? Lakki, laayisensii hin baradhu, makiina oofuu lubbuu xiyyaafun sodaadha waan jettu ta'a illee jechuudha. የሆነ ቢዝነስ ነገር ጀምሪ። በቃ waraqata mataa keetii godhadhu. Sa'a feetiif biyya galuu hin dandeetta. Namni si dhoogu hin jiru, waraqata mataa keetii yoo qabatte eenyu si dhooga? Taayimii feete deemtee taayimii feete deemuu hin dandeetta. Amma bara yaani ka'een gala yoo jedhe hin danda'a. ግን yaani karaa kana deemuu wacii minaamina kana baasuu yoo fedhii ittiin qabne malee habibti sa'aatii feetee galuu hin dandeetta. Laa, faaxeen akka maammadootii miti. Faaxeen makiinaayyuu wuddiin oofani. Seegaltee manuma madaamiitu makiinaa 3000 4000n qaxaramanii isiniin jedhee bara gabbaachuu ሰምታችሁ ሰማችሁ ወይ habibti? 3000 jechaan waan injiinarri Itoophiyaa hoggaa meeqan nyaataa hin jirre nyaataa hartaa jechuudha. Nasbeesh ነው እንዴ ትቀልያለሽ እንዴ? Mindaa warri xiyyaaraa oofu nyaataa harta maari. Warri xiyyaaraa oofu mindaa walla yeroo takkan 200,000 nyaataa harta, 250,000. Inna kanarra maal barbaadda? Walla anka haga ammaa osoo laayisensii hin baratin ture በጣም ofi aaraa jira. Wallahi በጣም ofi aaraa jira. Garuu waa hundaan dhaqqaban yoo itti yaadan, yoo karoorfatan, yoo rabbiin irra kadhatan. Ani baajawee jechuudha የሚገርም ነገር ገርሚ ነገር waan rabbii kana kadhadhee biraan dhabu subhaanallah. Anillee nama rabbiitii miti. Akkasittu salaatee ka'ee dhaabbadhee rabbii kana du'aayii kadhadhee waan rabbi narraa fedhu hundayyuu hin guutu ani. Dhugaan firaan nama kottutti Oromoon. Asumarraa sirbaa oola. Waan fedhe haasa, waan fedheedha. Garuu rabbii arraba kiyya laalu beektanii. Walla arraba kiyya laalu. Yaa rabbi, waan akkasiin fedhaati naa godhe. Yaa rabbi, niyyaan tiyya bakka san na jirtu wallaahi ni tura ni bula malee waan kadhe san hin argadha. Sagaltee wallaahi ni tura gin ni bulalle. Ji'a sadillee haa ta'u, hoggaallee haa ta'u, waan dhimmamee rabbiin kadhe san sakkaal maali naa tasakka'a. Sagaltee waan meeqa yaani waan hawwitee rabbiin kadhatti kan waan hawwitee rabbiin kadhatte sa'atii saniin rabbiin maa naa taasisuu didee hin jedhin. Rabbi akka namaatiin ittiin jara jara. Garuu ooltee bultee akka Rabbiin sii taasisu abdiin kutin. Sii taasisa wallahi. Homa Rabbi ani gizee gizee wallahi billahi በቃ ራሴን ራሱ ማለት ነው yaa Rabbi kiyya waan fedhee Rabbiin kun naa guuta, anuma maaltu Rabbi qajeeluu na dhoggee tanan na keessa jira bar. Wallahi naa guuta. Yaa Rabbi, niyyaan tiyya waan akkasii na feeti. Yaa Rabbi, waan haadha tiyya kana gochuu fedhamee naa laaffisu, waan akkasii waan niyyaan yaade isa ima godha jiran. Garuu alhamdulillah, wallahi alhamdulillah, adhi akka kalee miti, kaleen akka adhaatii miti, boru akka iftaaniitii miti. የፈጣሪ ነገር በጣም እንትን ነው ታውቃላችሁ። ብዙ ነገር አለ isin galte, wanni Rabbii baay'eedha. Amma kanaan dura, waggaa tokko dura jechuudha. Nu hunduu waraqaan qabnu turre bara waggaa tokko dura. Kalli wallii turre, wallaahi laazim. An kalli wallii ture, Xayyibaan kalli wallii turte. Warri silaa asii argitan kun jechuudha daaspooraa fakkaatu. Wallaahi billahi, warrummaa uffata nagadu hundi isaanuu kalli wallii turre. Kalli wallii yeroo an uffata nagadu san keessatti hundi warri uffata nagadu hundi kalli wallii hundi isiniin jedhaa bara. Yoo jedhu nama muraasa adda baaseetii miti, hundi. Yoo warra dhiiraa ta'e malee, fakkeenyaaf Ibiroo nama yeroo sanii hin qaba. Ibiroon hin qaba gizema sana. Achi booda hundi keenyaayyuu kalli wallii turre. Hoggaa tana hundi keenyaayyuu waraqaa qabna, arbaaba. Hundi keenyaa dalagan. የፈጣሪ ነገር ይሄ ነው isiniin jechuu barbaadeeti, wanti Rabbii kana akka kana. Waggaan tu akka waggaa dhuftuutii miti, waggaan tun waggaa kanaatii miti. Ni galtee? Kanaafuu abdiin kutatinaa isiniin jechuu barbaadeeti, warri jireenya abdii kutachuu keessa jirtanillee abdiin kutinaa. Suuqii uffata akkam laan, suuqii uffata ani baraasee waa kadhee keessaa gale maari, garuu banuullee danda'a ittaawwaqin booda irra, ammaa miti. Anuu banuuf yaalii qaba, garuu amma na jibbisiise. Uff, wallaahi na jibbisiise. Masaraatin machilim maali giftii, wanni Dubaayii gayyaa hundi suuqii qaban maaree, dabbareeny dabbareeny, wallaahi dabbareeny. Waan birrii dhabee waan ittiin banu dhabe seetanii isin. Habibsi, birrii waan ittiin banu waan Rabbi naa razzaqe hin dhabne, garuu mee banii aadamtuun muluun uffata nagaddi akka nama hojii biraa dhabee nu godhan. በቃ በጣም ነው አፈረኝ። በቃ wallahi sheemiidha. Meeqaan banan? 50,000, 60,000 guys, birrii biyya kana, birrii maraati, 50,000, 40,000, akka guddina suuqiitiin sii gale, guddina suuqiitiin murteessa. 30,000 yoo suuqiin xiqqoo taate, akka suuqiitiin, akka bal'innaa fi xiqqina suuqiitiin murtaa'a sii gale. Garuu suuqii banuu bichaa miti bar. Indee asirra taa'anii ani amma gizee nagadataa ture sanitti jechuudha, gizee biizinesa kiyyaa san, wallaahi yoo gabaan baddee ani asirra nama arrabsee lola. Yoo san gabaan naa deebiti, waaqa sanii anool Oromoon tun nagaan jaalattu na fakkaate gizima sana. Wallaahi nagaan jaalatan. Yoo ani asirra lolee nama arrabsee jedhe, gabaan ganama naa dhufte. Dhuguma bar naa dhufte gabaan. Nama meeqa dhufee ordirra godhata. Yoo an nama arrabsuu dhiisee nagatti deebee quraanaaf shaadaa jammare, gabaan takka nan dubbiftu. Waan isaan barbaadan Rabbiin haa beeku. Nan dubbisan. Inde ani michooti noo guyyaa 2 noolu ani qaata xoorinnatii biraa kaase. Gabaatiyyaa guyyaa 2 noolu jedhee bara harakaata biraa fideen qaata. Yoo san dhufanii bitani. Isinii galee? Wallaahi namni an dedhee uffata tisheertii namaa kanaan nagaduu jammare fa'a ana. Na beektanii, jalqabarraa asilii hojjadheeyyu. Tisheertii namni amma footoo irra dalagatu kana. Namni yeroo jalqabaatiif nigidii san jammare ana, an dedhee jechuudha. Inna gizee waa namni biizinesiin jiru dalagadhe keessaa bahe. Waraqattii tiyyattiin hojjetadhe. Obboleessa kiyyattiin yaaladhe. Waan biraa ittiin hin goone wallahi. Anuma hojiin tiyyas. Hojiin biraa hin jirtu. Shaqqaladhe gizee san keessaa bahee achirraa haftee dabbarany amma. Dabbarany wallahi. Faaxee Mahammaduun kun suuqii, kun suuqii, kun suuqii, kun suuqii, kun suuqii. Eenyu bita jedhee bara ammaan eenyu irraa bitanii eenyu dhiisan. Namni riizqii ofii gurgurata, garuu riizqii tunuu karaa tarti nama jala. Wallaahi faaxeen rakkattee maatirraa eenyu irraa bitee eenyu dhiiste. Rakkatan torbee dhufu gara biraatti xalabdii, torbee dhufu gara biraatti xalabanii yoo akkas ta'e malee eenyurraa bitanii eenyurraa dhiisan. Rakkoof chiggiree bare. Warri Dubaay suuqii.